Tokkummaan bilisummaadha. Qabiyyarratti diinni fi alagaan irra roorrisuu jiru san akka dandeenyu cinaa dhaabbachuuf jechuun bakka tana walitti qabamnee waan kana hundaa'u rabbi warra beeku rabbi nu haa godhu. Warra beekee bakkaan gahu rabbi nu haa godhu. Warra duubatti hin deebine kan qabsoosaa bakkaan gahu rabbi nu haa godhu. Qabsoon keenyaas ta bakka geessee bilisummaan biyya nu galchitu rabbi nu haa godhu. Baqattummaa ta'aakiraa rabbi nu haa godhu. Baqattummaa zalaalam ta'aakiraa rabbi nu haa godhu. Akkana gaa'iti assalaamu alaikum. Makaanii kan qabu deemtan kabajaan isin gaafata hamile. Kan ittaanu akkuma dura isiniin jedhe sochiin nuti deeggarsi nuti har'a gochaa jiru deeggarsa fincila xumura gabrummaati. Wayyaaneen gahee jettee gara irraa dhuftetti akka biyya ofiitti nurraa deebitu ilmaan Oromoo biyya isaati irratti abbaa biyyaa ta'ee nagaaf tasgabbiin akka jiraatuu fi mallattoo falmaa maastar pilaanii yookaan immoo maastar kiilan gochuun dirqama waan ta'eef bakka jirtanii ol kaatan.